Yaa Rabbi jedhe. Yaa Rabbi jedhe. Awwaan jarri kun dalagan baqa jarri kun baqatanii fi waa warri Musaylimaa dalagerraallee sitti maganfadhe jedhe. Achiin Thaabit binu Qaysi boolla qotatee miila isaa hanga gadi liqimsu boolla keessa gadi dhaabatedha. Akka hin baqanneef jechuu. Wayta inni jechoonni akkanaa bakka bakka akka xiyyiitiitti sahabaa keessaa dhangala'e gootummaaf dhiirummaan chaarja'ee qalbii sahabotaatti guute. Gadi cimsanii ciniinnatanii bobbisanii akka xiyyiitiitti itti fiigan. Yeroo kana Khaalid ibn Walid dubbii tokko argate. Waraanni kun karaan inni ittiin cabu yoo Musaylimaan du'e qofaadha. Wayta Khaalid asii akka xiyyiitiitti Qaacqaa bin Amrii qabatee Baraa ibn Maalik qabatee sahaabota Rasuula Rabbii ciccimaa qabatee asitti gadi gulufe. Musaylimaan akka asii rifate lallaba labse. Lallabni inni labse maali? Yaa ahla al-ma'raka yaa ahla al-yamaama ila al-hadiiqa ila al-hadiiqa. Gara hadiiqaa baqadhaa gara hadiiqaa baqadhaa jedha. Hadiiqaa jechuun mooraa jogola holqa guddaa jarri qabdu kareef isin hime san. Waraanni kun guutuun baqatee jogolatti seenee balbala cufate. Eenyu haa seenu ree? Eenyu haa cabsu ree? Sahaabonni dhama'anii dhaabbatan asitti illee. Musaylimaalleen keessa galee jira. Waraanni illee keessa seenee jira. Waytuma kan ol bahe gootichi ummata Muhammad Baraa ibnu Maalik law aqsama ala Allaahi la abarrahu ka yoo Rabbi irratti kakate waan inni kakateef san Rabbi isaa ta'u jedhe Nabi Muhammad. Leenca meeqa jira kan seenaan odeessu Baraa ibnu Maalik fa'i kan fidaa obbaasu kan du'aaf of kennee ummata baraarsu Lubbuun Rabbiin baafne abbaan fedhen baasu dhaga'i namni seenaa yamaamaa odeessu waa'ee baraa utuu hin dubbatin hin dhiisu anis waa'ee isaa kana isin yaadachiisu garuu dhedheeressu gaggabaabseetanii bifadli rifqiga yaa qaahira alkawni waan gootummaan taatee si dubbadha bakki nama karaa Rabbii irratti tolteef milkeen dhageessan maqaa isaa Baraa ibnu Maalik radiyallahu anhu yaa Maalik almulki. الله أكبر. فقام البراء فقال يا أصحاب رسول الله ارفعوني على أسنة رماحكم. Wantee keessan kana wal qixxeessaa, jalaan eeboo dhaabaa, gubbara akka firaashaatti tolchaa, gubbara na ciibsaa, fuudhaa itti na darbaa jedhe. Sahaabonni fayyaa qabdaa jedhaniin. Nama 60,000 as keessa jira bara. Waraana ala keessa jiru 40,000 fi ka achi keessaa fi waraana 60,000tu achi keessa jira. Waraana kana tokkocha kana darbina laa homaan ta'uu na darbaa natu balbala isinii banaadha. Yaa gootummaa, yaa dhiirummaa! Sahaabonni inni dinnaan fuudhanii wanta isaanii wal qixxeessanii eeboo jalaan kaa'anii fuudhanii holqa guddaa san gubbaa kaa'anii gubbatti gad darban. Baraa ibnu Maalik akka asitti gadi utaale nama 15 bakka takka xaragee akaahee akka xiyyitii kana keessa fiigeeti balbala utaalee balbala cabsee balbala sahaaba Rasuula Rabbii jalaa bane. Yeroo inni banamu dhugaa isinif fakkaata? Balbala san yeroo inni banu waan nagaa qabu isinif fakkaata? Bakka 83 waraanamee jedhan haga balbala banutti. Nama 15 ajjeesuu isaa wajjin garuu inni mataan isaa Baraa ibnu Maalik. Waan isin ajaa'ibu sahaabaan dakhaluu ila alhadiiqaa kassayli almunjarif akka galaanaatitti dhoohanii utaalanii keessa seenanii sahaabonni Rasuula Rabbii wayta namuu seenee arge Baraa ibnu Maalik balbala akka kaafirri tokko warri Musaylimaa tokko hin baqanne balbala cufee qulfii alarraan darbe jedhan akka nam tokko hin baqanne achitti akaahame, achitti wal danfise, achitti shiiboo wal godhe, achitti wal balleesse, dhiigni achitti dhangala'e. وسميت تلك الحديقة بعد ذلك اليوم بحديقة الموت. حديقة الموت jedhamuun beekamtu لكثرة من قتل فيها. Hedduun nama achitti wareegame guyyaa san warra Musaylimarraa nama 17,000 yookiin haga 21,000 waan jedhamutu guyyaa san wareegame. Sahaabota Rasuula Rabbii irraa nama 500 irraa haga 600tu wareegame. Waliigalatti ummanni Islaamaa gaafa san taabi'oota wajjin 1300tu ardii amman dhaabbataa jiru kanarratti wareegame. Dhiiga dhangalaasee eenyummaa ofii, namummaa ofii, jaalala ofii kulli islaamummaa kennanii wareegamanii keessaa bayanii biyyarraa fagaatanii nyaatanii garaan qabanii uffatanii dirrarraan qabanii garaan isaanii nyaatarraa qulla, miilli isaanii kopheen qulla, waan dhugan hin qaban, bishaan irraa dheebuu wajjin kana wajjin hidhiin isaanii daalachaa Rabbiif jecha lolanii gumaachanii waan ta'an ta'anii waan qaban gumaachanii islaamaa dabarsanii dabran. Gaafa san eenyu fa'aatu asii wareegame beeyta? Abu Xufayl, Abu Dujaana, Zayd ibn al-Khattaab, Shaqiiqu Umar. Min al-abi obboleessa Umar ibn al-Khattaab gaafa fardi isaa asii galu, fardi isaa qullaa gale Madiinatti. Umar farda obboleessa isaa ilaalu, fardi qullaa Umar irraa kufee jira. Zayd asitti, Zayd ibn al-Khattaab, obboleessi Umar ibn al-Khattaab, imimmaan gannaqee boohe. Yaa obboleessa kiyya, islaamummaa seena jedhe.